Gaafadha. Kullee waan si gaafachuu barbaadu. Dura ta dura waa'ee fiidiyoodhaa ani waa'ee keetii waan hin beekuun qaba. Namni uummanni bal'aan kunillee waa'ee keetii waan beekuun ni qaba. San dura garuu kullee suuraan tun yoom kaatee, eenyu kaasee, isheen kunoo keetii, kaalsiin kunoo keetii, dhugumatti yoo keetii immoo waan kaalsiin bitattu hin qabne moo, kaalsiidha kan biraa hin qabne moo, wanni kun photoshoppiidha moo, akkamitti dalagamee bahee? Fakkeenyaaf, namni hedduun amma ganda godhataa, kaan viidiyoo irra waraabaa, kaan suuraa tana maxxansaa, nama hedduu arguutti hin jira. Warra saayiba kiyyaarraa kaasee waan kanaan sirraa baruu fedhe, ani namni illee akka baruuf osoo waan kana nutti ibsite. Isheenni kee eenyuti, kaalsiin kee eenyuti, viidiyoo kana sii gallakkise moo, akkamittiin goote kajoo kan si dhageeffadha. Wallahi dabbal kun ariif abar. Ariif wallahi dabbal laa taatee jirta. Ani gisumati wanni isii akka itti nama janaajjantuun beekni jettuun akka qulqulluu ta'e beekee takka takka tuqee galatoomi, garuu akkana godhuun kee gaarii anaafis siifis. Wanni qulqulluu ta'eef dhugaa rabbi gisa akkana jedhu gumarraa hin jeebeeru. Kaalsiin kiyya, wallahi. Kiyya kaalsiin uffannanis kiyyaanis tanuma live irratti hin garsiise. Waanuma dhugaati. Kiyya. Kaalsiin keetii suma viidiyoo waraabbattee gallakkifte moo live waan seente? Live irratti hin garsiise, wallaa kaalsii achirraa shoot godhatanii wanni godhatan malee kiyya. Maal seete, huccuu ofirraa qabu tana gaafachuu dandeessa. Huccuun tunu ta'u Ugaandaati. Ugaandaa irraa biyya galee miicaa godhate, wallaahi. Warabbal kaaba. Kiyya fayyaan qabdatee yeroo kiyya. Ani bara fi boontu gisi jiwa malee miti, dhugaa rabbi, serious. Maaliifuu Yaa, waan bareedaadha. dalagaa tanarraati waggaa 2n jira. Dhaggeeffadhu. Dalagaa tanarra waggaa 2n jira. Riyaa dhaqee bitachuu hin dhaqqabu. Naafis hin dhuftu. Asitti illee huccuun tumaa akii takka huccuu uffadheetu jiraachuuf malee boonatti hin jiru. Lammaffaa irratti ammas zannatutti hin jiru. Uffata qabdaa wayita uffata waggaa 12n qaba kan walii guuru jiru. Okay. Asumarratti waa si gaafachuu fedha. Namoonni Okay, ijoollee biyya Arabaa, ijoollee dhalaadha. Ta ijaazarraa buutii, gurdii kaayyetti, suuraa style, viidiyoo style, kireemii fuula dibatan, lipstick hidhiidha, akkasuma filter yoo viidiyoo waraabaniif yoo live seenan yeroo hedduu dubartoota if kashaakashuu agarra. Muudiin kan kee kanarraa adda, dhugaa dubbachuudhaaf nama uffata hin fillee, nama dalagaa hin fillee, nama filter hin fillee, yeroo nama viidiyoodhaas akkuma harketti kaan ciisee kaan dhaabbatee yeroo akkuma barbaadetti waraabu. Kuulleen maaliif akka dubartiitti uffata jijjiirrattee, kireema dibattee, lipstick godhattee, filter kaa'attee, maaliif gurdiis uffattee, suuraa harakaataa, viidiyoo minaamin waan akkasii maaliif hin goone kulleetu? Yeroo hedduun gootu waan ta'eef. Kuulleen tun nama akkamii zabbalmee siimu? Kuullee jechuun ati amma koflaa fi tapha takka qaama agartee murtee namoonni tokko tokko itti qabu. Kuullee jechuun nama miskinummaa keessa guddate, miskinummaa ittiin akara keessatti. Wallahi laasii nama haga sii beeku, nama ifis hin dhoysine, nama fakkeessee hin jiraanne. Kuullee jechuun nama amantus amanuu baattus nama sagal takkaa 10 tajaajilu jiru, amma keessatti masuuliyyaa fudhatee itti gaafatama qabu nam 10. Si galtee? Kuullee jechuun nama itti gaafatama qabu. Guyyaa tokko lafa oolte nama baay'ee kan miidhamuutu jira. Tarii namni gisee koflee nama bashannana jiru, nama akkana jiraatu tokko itti ta'uuf itti fakkaachuu mala. Kuullee nama haadhaa fi abbaa ishii xooratu jira. Alhamdulillah alaa kulli haal. Wallaahi ittiin gammada. Amma namoonni gariin maaliif hin heerumne faa jedhanii, huccuu maan jijjiiranne, maa akkas taata? Tich, haadhaa fi abbaa kiyya obboleessan qabu, ana tajaajiluu baadde maal abbaa isaa? Meeshaa kiyya gammachiisuuf haadhaa fi abbaa kiyya beeleessa. Umrii kiyya itti wareegeen isaan jiraachisa. Sii galtee? Asumaan deebisaa isin haa taatu. Akkas. Kanaafuu namoonni gariin akkasitti hin beeku. Uffata maarreedha. Uffataan sirriitti nama uffatee, nama sirriitti zannaxee, uffata illee sirriitti qabu. Uffata sirriitti nama qabu. Ayyi faashina nama qabu. Niin xalaba online irraa niin galcha. Garuu yeroo itti uffadhu qabu mana arabaatiin bahu. Mana arabaa keessatti huccuu bareedduu uffachuun hin danda'amu. Kophee bareedduu uffachuun hin danda'amu. Malee ani huccuullee mircaa nama beeku, nama filannaa huccuu beeku. Tamiin irraa deemaa, tamii abaluu irraa deemaa, nama sirrii beeku. Si galtee? Okay, waan bareedaa. Kaalsiin Waan biraa kan kaasii nama gaafachuu beeku. godhu. Kophee kan wajji kaalsii Okay, fayyaa ta'e, sirriitti nama beeku. Yaa, fayyaa ta'ii, kuullee ati dhugaa dubbachuudhaaf nama miidiyaa kanarraan hunda dura asirra jirta. Ijoollee hedduu duraas gubbaa jirta. Famous dulloomaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf namuma sadarkaa dafaaxee maayikiidhaa fi sadarkaa namoota silaa asirra jiranii kanaa wajjin gara miidiyaa dhufe. Ijoolleen si booda dhufte hundi game taphattee jirti. Fakkeenyaaf, an game tara lamaan taphadhe. Dhalaa keessaas dhiira keessaas namoota baay'ee game normalaattis kan shaqqalatu ni agarra. Game beellamaallee kan taphatu ni agarra. Kuulleen gamen taphattu, diyaaspooraa wajjinis waliin beektu. Leesh famous taatee, famous qadiima dulloomaa taatee, yeroo namoonni si wajjin dhufan hedduun asirraa shaqalatanii waa hedduu argatanitti si game taphatu sin agarre. Maaliif game taphanne? Diyaaspooraa wajjin waliin beektu moo, fira biyya alaatiin qabdu moo, gosa hin qabdu moo, akkamitti game taphachuu dhabde hangaarra? An Afrikaa tana keessa, lafa addunyaan kalaqe uumame tana keessa, eenyu namni hin beekne? Fakkeenyaaf mee eenyu namoota gurguddaa artistiin dhuftee, dooktoraan dhuftee, namoota Oromoon ni qabdi jette, nama Oromoo gurguddaa ni qabna jettu keessa namni nam walitti friendiin ta'e, saayiban ta'e hin jiru. Hoo beekumsa taate, yoo nama beekuun akkas nama goote. Diyaasporaa keetu, diyaaspooraan addunyaa kanarraa kan hin beekne hin jiru, keenan hin beekne hin jiru. Ni takka ta'ee namni hin beekne. Garuu maal seete? Wallaani Rabbiin harka Oromoo namuutiin malee nama hirkattummaa fedhuu miti. Nama jireenya keessatti akka malee waxalamee guddate. Miskiinummaa keessatti hin guddadhe, hirkinummaan hirkannoo hin jaaladhu. Namarratti hirkachuu hin jaaladhu. Yoo namni natti hirkate hin jaaladha. Waan biroo na fakkaatii galtee akkas hirkattummaan fedhu ani. An dahaaba akka dahabaa sanitti laffee. Okay, waan bareedaadha. Ani waan asumaanuu waan takkaan isinitti himaa. Viidiyoo takka waraabeen suuraa reefu isinif fide san akka isin hundi agartan, waan mi'a agartan na fakkaata. Namni hedduun ittiin qoosaa, kaanis maal godhaa, viidiyoo irra dalagaa. Dhugaa Rabbiin isin hin jaa. Ani yoo nama biyya Arabaa jiru keessaa eenyu dinqisiifate yoo naan jettan, wallaahi wallaahi kullee isiniin dinqisiifadha. Na bira girtiidhaa fi miti. Waan kana baay'ee wayii dura dubbadheen ture. Mee nama 1,100 takkittii kana keessaa namni anaa guyyaa tokko waa'ee hullee haasa'u dhagahe yoo jiraattan, torbaan takka ta'e, torbaan 2 ta'e, ji'a takka ta'e hin beeku malee, dhimma kaalsii amma dhufee kana dura, dhimma shiitaa kana dura, dhimma hullee kana dura ni yaadadha. Aboo, torbaan 2 dura gaafaan baadiyyaa keemaa tokko keessa jiru dhageessanii mi jara keenya, waan hanga takka nillee ganama sa'aatii 3 immoo sa'aatii 4 na fakkaata, dhimma Muniiraa fa'aa wajjin wal qabsiisee gaafaan dubbachaa ture, namni waan san gurraa yoo yaadattan, eeyyuwa, kunoo warri gaaf san jirtan ni jirtanii. Kullee isuma dhugaan ni dinqisiifadhaan. Because famous dulloomaa, nama qadiimaa, harka namaatti nama naa jemne, nama hirkattummaa hin barbaanne, dhugaan isin hin jaa. Isin kana hunda osoo nama hullee game taphatu fida osoo isin hin jee hin fiddan. Game beellamaatis gameuma silaa normalaatu diyaaspooraa wajjin wal jala amma nama hedduu ni beekna. Amma fakkeenyaaf namoota kullee wajjin biyya Arabaa keessa turan, ka nama sadi afur heeruman, ka ilmaan lama sadi dhalan, ka jiruun itti baddee achirraa biyya meeqa deeman maal ta'an numa agarra. Kaanis warra kullee gadii, harka kullee gadii isinuu ni beektan, maqaa namaa yaamu. Warra dalagaa biyyaa bahee, dalagaa biyyaa beeksan wallaalee, osoo harka namaa eeguu qaama isaa gurguree, safuu keessaa bahee, amantaa keessaa bahee, dantaa birrii, dantaa duniyaatiif jecha hudduu isaa qilleensarra oolche miliyoonaa agarra isinii galee. Kaanis ka dalagaa dhabee, bifa dhabee, kireemaa fi filtara jijjiiruu malee dalagaa waan biyyaa beefis dagatee asumarraa fuula namaa eeggachaa oolu hedduu agarra. Dhugumatti kuulleen nama biyya Arabaa san keessa waggaa hanga kana jiru taatee, haa nama harka namaa tokko osoo hin eeggatin, osoo game takka hin taphatin, osoo hudduu takka nama hin garsiisin, osoo filteraa fi shiitaa fi maaliif hin dhukkubin, qabeenya kuulleen qabdu an keessallee hin beeku, gaafachuullee hin barbaadu, isi fi Rabbii beeka. Garuu kuulleen akka baqattuu nama biyya Arabaa jiru, akka intala takkaatti nama guddaa fi nama danda'a, nama jabaa ta'uusi ani qooda kaayeetiif hin jira. Wanni suuraa kullee san fidee kullee daqiiqa 10 keessa fidaa isiniif hin jees, tokkoffaa jabina kullee isinitti himuudhaaf. Jabina kullee gaafaan isinitti himu garuu irra caalaan ijoolleen biyya Arabaa keessa jirtan kullee akka isin fakkeenya godhatan hin barbaada. Keessattuu ijoolleen dhalaa yoo famousamummaa, kulleen famous guddaadha. Famous ta'uudhaaf gamean taphannee, famous ta'uudhaaf hudduu nama agarsiifne, famous ta'uudhaaf qaama isin hin gurguranne, manuma madaamii teesseet, manuma madaamiitti dalagachaa, manuma madaamiitti waan qabdu walirra kaa'achaa bakka amma jirtu tana geesse. Kanaaf dhugumatti yoo jireenya barbaaddanii, nama ta'uu barbaaddanii, dalagachuu barbaaddanii, jijjiiramuu barbaaddan, yoo kullee fakkeenya godhattan ani hedduu natti tola. Nama hedduu miidiyaa kana gubbatti arguu dandeenya. Nama hedduu maqaa kaasuu dandeenya. Garuu namni hundi roga isaatiin jaba waan ta'eef, kulleen gamasitti akka nama tokkootti nama jabaa nan dinqisiifadhu keessaa. Baay'een si jaaladha, hedduun si kabajaa, ani hamtuu si hin qabu. Waan biraatiif miti. Hanganuma nama kanatti himuu fi wooma suuraa kanarraa dubbachuu barbaadeetiin suuraa sanillee fidee, kullee waan dabaltuu qabaate dabaladhu. Maammee poolisii faan nama na dura si beekuu asirra waliin turtan na fakkaata. Innis waan yoo qabaate haa jiru. Galatoomi.